Akkam jirtu barattoota egaan nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaan Ashannaafiin jedhama Firoo Maramaa Yuunivarsiitii Kolleejjii of Teekinooloojii irraayin tiitoriyaalii kana isiniif qopheessa. Egaa barattoota yeroo darbe akkuma beekamu Gilgaala ja'a qabxii tokko waliin ilaalletoo turre. Har'a immoo ituu ja'a qabxii tokko sadii mirkina walitti galummaa rog-sadootati. Kana jechuun maal inni? Seeronni sadan takka hin jirti. Seerota sadan tana fayyadamuudhaan rog-sadeen tokko walitti galoo ta'uu dhabuushii kan maal goonudha? Kan mirkaneeffannudha. Tarii wanti isiniin jechuu barbaadu osoo kilaasii hin seenin piliis barattoota sabiskiraayibii naaf godhaa. Akkasumas laayikii yoo dandeessan ammoo hin dandeessani maaliif hin dandeenyeti waliif sheerii godhaa. Guruuppii yoo qabaattan guruuppii qabdan irratti sheerii naaf godhaa. Kana jechuun kooti barattoota baay'ee bira na haa qaqqabuudha waan biraatii miti. Sheerii naaf godhaa jechuun barattoota baay'ee bira na haa qaqqabu haa baratanii ammoo anaafis sabiskiraayibii haa naa godhanidha. Kallattumaan gara barumsa keenyaa deebiin. Anyways maal jennee asitti mirkina walitti galummaa rog-sadootati. Rog-sadeen tokko hiikoo gara oliitiin akkuma ilaalletti hamma walqixaa fi saayizii wal fakkaataa yoo qabaate yookaan ammoo danaan tokko hamma walqixaa fi saayizii yookaan ammoo ituu hamma walqixaa fi saayizii hammi saayiziin yookaan ammoo ituu danaan tokko wal fakkaataa fi akkasumas saayizii wal fakkaataa yoo qabaate danaan sun maal inni danaa walitti galoo jedhama. Akkasumas har'a maal goonaa seerota sadii fayyadamna. Seeronni kun maal jedhamanii roga kofa rogaa fi kofa roga kofa fayyadamuudhaan rog-sadeen tokko walitti galoodha moo walitti galoo ta'uu dhabuusaa kan addaan baasnudha. Kanaafuu gara barumsa keenya yoo seennu walitti galummaa rog-sadeewwanii roga rogaanii jedha. Egaa roga rogaan fayyadamuudhaan rog-sadeen tokko walitti galoo fi walitti galoo ta'uu dhabuusaa kan ilaalludha. Gabaabumatti maal jedha? Seerri kun maal jedha? Gabaabumatti yoo rogoonni sadan rog-sadee tokko wal qixa ta'ee jira. Yoo rogoonni sadan rog-sadee tokko wal qixa ta'e rogoota sadan rog-sadee biraa yookaan ammoo rog-sadeen tokko rog-sadeen A jedhamu tokko hin jirti lafa kanarraa. Rog-sadeen B jedhamtu takka hin jirti lafa kanarraa. Kanaafuu rogoonni sadan rog-sadee kanaa wal qixa ta'aa rogoota sadan rog-sadee kanaati yoo wal qixa ta'e rog-sadeen kun lamaan rog-sadee walitti galoo jedhaman. Simple definitionidha kuni. Ammoo asoo dhuftani yoo rogoonni sadeen rog-sadee tokko walitti galoo rogoota walitti dhufoo sadan rog-sadee isa biraa waliin ta'e rog-sadeewonni kunniin lamaan walitti galoo jedhamanii. Gabaabumatti rog-sadeen paaqaa raan qixxee taasaa ta'uu keessatti paaqaan qixxee taasaa ta'a. Tarii kana isinitti himeen ture Gilgaaluma irrattuyyuu Gilgaala irratti sirriitti qaaccessee toon akkamitti tartiiban qabachuu akka qabdan akkamitti qorumsa irraayyuu akkamitti akka ba'u isinitti himeen ture. Tarii Gilgaala ilaaluu hin dandeessanii ammoo yoo xiqqoo irra deebi'ettani wanti kun tartiiba kanaan paaqaaraadha yoo jiraate barattoota qorumsa irratti hin deddeebi'u yeroo baay'ee nan argaa. Akkasumas saataa'uudha yoo jiraate tartiiba fooloo godha. Laala paaqaan qixxee ta'a saataadha. Garuu asitti dhufee immoo uutaana hoo qixxee ta'a meeqa osoo isiniin jedhee maal jettaniini bakka hin doongorinaa raaqaa ta'a. Tartiiba ilaala asiisaa fudhatee asii yoo taa fudhate asiis dhuftanii paa fudhattanii raa fudhattanii wal qixxummaa isaanii mirkaneeffachuudhaaf. Ammoo qorumsa irratti akkamitti dhufa isinitti fakkaate mee xiqqeessee waanuma qorumsa irratti dhuftu bakka tanatti asin hubachiisu. Kun hin jirti qaaraan wal qixa ta'aa dhugaasoo balaalaa qaaraa wal qixa ta'aa taasaadha isiniin jedha. Dhugaadha moo soba jechuudhaan deebisuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaafuu maal gootanii soba jettaniin jechuudha. Tartiiba hordofaa isiniin jedhee qaaraa wal qixa ta'aa maal inni qaaraa wal qixa ta'aa taa'uudha. Asii yoo raa fudhatee qaa fudhate isinis dhuftanii asii fudhattanii taa fudhattan. Asii ammoo qaa fudhatee yoo paa fudhate asiis taa fudhattanii saadha wal qixa ta'a jettan malee wal keessan borcitanii jechuudha. Tartiiba isaa fooloo gootanii tarii na hubattan jedheen abdii qaba. Na hubachuus qabdan ammoo yoo hin hubanne yeroo hin gubinaa
yaaduma jechuun viidiyoon barnoota baay'isawee yaaduma waan fiilmii akkasuma ciisanii ilaalan wayiitii miti. Waan hubachaa deemtan wayiiti. Dirqama hubachaa deemaa hin jirtan taanaan you had better not to see jechuun osoo laaluu baattan isiniif wayyaa. Kanaafuu haala danda'amaa ta'een yoo dandeessan koomentii naaf godhaayi akkasitti barsiisa maaloo jechuu hin dandeessanii. Ammoo yoo hin hubanne yeroo gubuu bichaa ta'a. Kanaafuu haala isin hubachuu dandeessaniin kanan isiniif qopheessuu danda'u yoo isin koomentii naaf gootanidha. Koomentii naaf godhaa. Koomentiin maalis haa ta'u maalis ani hin jibbu. Tarii yeroo tokko. Kanaafuu koomentii naaf barreessuu hin dandeessu. Kanaafuu rog-sadeen tokko walitti galoodha jedhamuuf rogoonni sadan rog-sadee tokko wal qixa ta'a. Rogoota sadan rog-sadee biraatiin wal qixa ta'uu qaba. Fakkeenya tana ilaallee atarruuti. Fakkeenyi tun maal jetti? Rog-sadee paaqaa raan tokko qixxee ta'a rog-sadee isaa taa'uudha. Kanaafuu eessaa kaatanii rog-sadeen tun hin jirti. Rog-sadeen tun hin jirti. Rogoota kana sadan cheekii godhaatu jirra. Ammoo rog-sadee kana eessaa kaatanii saa irraa kaatan dhuftanii asii silaa paadhaa kaa'ame asii dhuftanii maal gootanii tuni gubbaadha tuni ammoo jala. Dirqama asii kaatan dhuftanii tolaala akkana dhuftanii akkana deemuu qabdan. Malee wal keessa borcuu hin qabdan jechuudha. Sarara tana fooloo godhuu qabdan laala. Paa ta'ennaan asii paarraa kaatan taanaan asiis dhuftanii saarraa kaatan durarra jirti. Kan jidduu keessatti argamtu immoo dirqama qaafii ta'uu qabdidha. Kanaafuu rog-sadeen kun wal qixa jedhamuuf maal inni rogni tuni wal qixa ta'a tanaan. Kana jechuun rogni qaafaa qixxee ta'a roga saataa. Itti aansuudhaan ammoo maal inni rogni qaaraa qixxee ta'a maal inni taa'uudhaaf wal qixa ta'uu qaba jechuudha kanaan. Tarii kallattiin isaan irra jira laala. Kallattii kanarra jirti torbaan tun immoo asirra jirti. Asitti wanti ijoon ilaaluu qabdan rog-saduma tanatu galabbaxamee akkan ol dhufe malee waan biraa ta'eetii miti. Kanaafuu achitti konfiizii hin ta'inaan isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu rog-sadeen kun maal inni seera rogaatiin rog-sadee walitti galoodha. Sababni isaatis rogoonni sadan rog-sadee kanaa wal qixa ta'a rogoota sadan rog-sadee kanaati. Maalirraan kanaaf kallattii yookaan ammoo rog-sadeetti dhumatu naanna'e malee rogoonni rog-sadittii tanaa maal inni rog-sadittii tanaa wal qixa seera rogaatiin rog-sadeen tun wal qixa jechuu ni dandeessu. Ammoo kanallee yoggaa ilaallu kunillee almost wal qixa maaliif jedhee daacaan kun ilaala. Asitti daacaan kun iddoo wal qixa ta'etti kute. Kanaafuu fageenya asii hangasii wal qixa isiniin jedhee asii hangasiittis wal qixa asii hangasiittis wal qixa asii hangasii wal qixa eega ta'e. Kanaafuu rog-sadeen kun maal inni rog-sadee wal qixaati. Ilaala. Daacaan wal qixa ta'a daa maaliti caati. Ilaala aadaan caan wal qixa ta'a maal inni asii dhuftanii maal irraa fudhachuu qabdanii tokkoffuma dura akkatti isiniif kenne tun asiin caan hin jirti akkatti isiniif kenne aadaa jedhe ilaala asitti. Aadaa dhuftan asii fudhattan. Asitti ammoo maa inni baadaa jedhe. Rog-sadee lama walirra teesse malee waan biraan taane. Tarii animeeshinii isiniifan gadhiisa. Rog-saduma lamatu walirra taa'e. Rog-sadeen takka asii ol hin jirti. Rog-sadeen tun dhufteet rog-sadee kana irra teesse malee waan biraa waan tokko hin qabu. Kanaafuu rog-sadeen tun aadaa wal qixa ta'a baadaa. Tuni takka osoo taate dheerinni ishii kan tanaatis takka. Ammoo kan kanaa lama osoo ta'e kan kanaatis lama ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu dheerinni asii ammoo itu daacaan wal qixa ta'a daacaadha. Dheerinni kuni lama laala sarara lamatu jira. Dhufee garuu immoo maal ta'e walirra taa'e. Kanaafuu rog-sadeen kunillee rog-sadee walitti galoodha jechuu ni dandeessu. Itti aansuudhaan ammoo walitti galummaa rog-sadeewwanii roga qofa roga fayyadamu. Kunillee simplestidha jechuudha. Kunis baay'ee salphaadha. Uumaa wanti haarofsi tokko hin jiru. Konseptii bichaa qabadhaa malee tarii wanti badaas ulfaatu hin jiru as keessatti. Maal jedha ammoo seerri kunii gabaabumatti maal jedhaa? Yoo rogoonni lamaan rog-sadee tokko rogoota lamaan rog-sadee biraa walii wal qixa ta'ee fi kan biraa immoo itu kofti
tokkittiin rog-sadee tokko kofa tokkittii rog-sadee biraati yoo wal qixa taate rog-sadeen suni rog-sadee walitti galuudha. Laala rog-sadeen tokko hin jirti. Fakkii asiniif kaasu asitti. Rog-sadeen tokko asin jirti. Rog-sadeen takkas asitti hin jirti. Kanaafuu asitti kofti wayiin uumamti. Rogni kunii fi kun wal qixa ta'e haa jennu. Akkasumas kunii fi kun wal qixa ta'e haa jennu. Ammoo aangiliin roga kana lamaan jidduutti uumamtu wal qixa ta'a. Yoo wal qixa taate asitti tun osoo 50 digirii safartee tunis asitti 50 digirii safartee kun asitti 2 ta'e kun asitti 2 ta'e kun asitti 3 ta'e kun asitti 3 ta'e seera roga kofa rogaatiin rog-sadeen tun maal inni rog-sadee walitti galoo jedhamti barattoota. Garuu ammoo itu rogni dirqama eessatti uumamuu qaba. Wanti beekuu qabdan tokko iddoo rogoonni walitti yookaan ammoo rogoonni wal qixaa sun iddoo walitti dhufan yookaan ammoo itu as jidduutti uumamuu qaba. Laala. Tana amma keeriin goonu tana keessaa x goone ganne maalin irree xiyyeeffannoon keenya rogoota kanaaf kana roga lamaanii fi kofa tokkittiidha. Maal jedha definitionii isaatu iyyuu yoo rogootni lamaa fi kofti jidduu rogoota rog-sadee tokko walitti galoo rogoota lamaa fi kofa jidduu rogoota rog-sadee walitti dhufoo isa biroo waliin ta'e rogoonni sadeen kunniin rog-sadoonni kunniin lamaan walitti galoodha. Maal inni definitionii tana xiqqoo asitti isiniif ibsu. Maal jedha laala yoo rogoonni lamaa fi jedha kofti jidduu rog-sadee tokko walitti galoo rogoota lama laala yoo rogni lamaa fi kofti jidduu rogoota rog-sadee tokko walitti galoo rogoota lamaa fi kofa jidduu rogoota rog-sadee walitti dhufoo biroo waliin ta'e rog-sadeen kunniin lamaan walitti galoo ta'a. Asitti wanti qabachuu qabdan tokko asii kana fudhatne taanaan laala rogoonni lamaan sun kanniin ta'ennaan kofti sun dirqama maal ta'uu qabaa iddoo rogoonni lamaan kun walitti dhufan yookaan ammoo kan rogoonni lamaan kan walitti dheetuu qabu. Kanaafuu dirqama bakka tana ta'uu qabdiidha. Asitti illee fakkeenyaaf tana fudhanne silaayii takka tana fudhanne osoo kofti dhuftee bakka tana taate rog-sadee tanaan rog-sadee walitti galoodha jechuu hin dandeenyu. Sababni isaatis dirqama eessatti uumamuu qabdi kofti tuni bakka tana jechuudha. Kanaafuu akkasitti naa hubadhaa. Konseptiin as jirtu maal inni? Pooyintiin as jirtu maal inni? Ammallee waan cheekii isiniif godhu rog-sadeen lama hin jirti. Asii ilaaluu hin dandeessanii. Rog-sadeen lama hin jirti. Kanaafuu asitti rogni lamaan tunniin wal qixa silaayii rogni lamaan tunniin wal qixa. Kanaafuu kofti lamaan rog-sadee lamaan tana jidduutti uumamtus dirqama maal inni wal qixa ta'uu qabdiidha jechuudha. Kanaafuu seera roga kofa rogaatiin rog-sadeen lamaan tun maal inni rog-sadee walitti galoo jechuun hin dandeenya salphaadhumatti. Rog-sadee maali jechuu dandeenya? Rog-sadee walitti galoo jechuu hin dandeenya. Kanaafuu don't forget osoo fakkeenyaaf rogni as taate rogoonni lamaan kun wal qixa kan isiniin jedhamu ta'e walitti galoo jechuun hin qabdan jechuudha. Kanaafuu rogni dirqama asitti uumamuu qabdi. Asitti uumamuu hin qabdu. Garuu ammoo itoo osoo kofa kanaaf kana fudhanne roga kanaaf kana lamaan osoo fudhanne rogattiin bakka tana ta'uu qabdi isiniin jechuu barbaada. Tarii wanti confusing godhe yoo jiraate asuma viidiyoo kana jalatti best definition jechuun kan asirraa kan kitaabarraa kan osoo hin taane best definition barreessee osoo hin taane harkaan osoo hin taane copy isiniifan godha paste isiniifan godha description kana jala galtanii ilaaluu ni dandeessu. As jala isiniifan teechisaa definition san takka lamaan qaccesitanii yoo dubbistan tarii isinitti hin ulfaatu jedheen abdii qaba. Asitti kootatoo ilaalaa rog-sadittii tana yoo ilaaltani laala kofti kunii fi rogni kunii fi kuni wal qixaa kunii fi kuni wal qixaa. Kanaafuu aangiliin sun eessatti uumamuu qabdi? Seera roga kofa rogaatiin asitti moti
Asitti miti. Sababni isaatis kofti rog-sadee yookaan ammoo rogoota lamaan kana walitti hidheetoo jiru kaminni kana. Kanaa miti. Kanas miti. Kinoo ishee tana sababa saniifuu seera roga kofa rogaatiin tuniif tuni wal qixa. Kanaafuu rog-sadeen kun maal jechuu ni dandeessanii? Rog-sadee walitti galoodha jechuu hin dandeessanii. Itti aansuudhaan ammoo kanumallee yoo mirkaneeffattan ilaalaalaayi. Kanumas yoo mirkaneeffattan kanumallee yoo mirkaneeffannu maal inni? Rog-sadeen lama hin jirti. Rog-sadeen tokko ishee tanaadha. Kanaafuu rogni asii fi asiintu wal qixa. Rogni asii fi asiintu wal qixa. Asumatti ammoo dheerina maalinni caa'aan nuuf kennameetu jira. Dheerinni asii hangasii qixxee ta'a maalinni? Dheerinni asii hangasiiti. Itti aansuudhaan ammoo dheerinni baadhaa hanga A qixxee ta'a. Eedhaa hanga Aadha. Kanaafuu rog-sadeen kun salphaadhumatti maanni? Rog-sadee walitti galoodha. Laala. Rog-sadee tana fuutanii osoo fiddanii asirra gootanii saafii walitti galuu hin dandeessu. Yookaan ammoo osoo akkana rog-sadee tana cabsitanii bakka tanatti dachaastanii asirra gootanii walitti gixxim jettee walitti galti malee tokko tokko hin caalu jechuudha. Kanaafuu rog-sadeen kun rog-sadee walitti galoo ta'a. Tarii waa'ee walitti galummaa rog-sadeewwan kofa roga kofaatiin kan mirkaneessinu immoo asitti kun maal jedhama? Main pointiin konseptii kanaa immoo maal inni? Walitti galummaa rog-sadeewwanii kofa roga kofaatiin. Kofa roga kofaatiin. Maal inni kun definiishiniin isaa? Yoo kofoonni lamaa fi rogni gidduu kofoota rog-sadee tokko walitti galoo kofoota lamaa fi roga jidduu kofoota rog-sadee biroo waliin ta'e rog-sadeewwan sunniin rog-sadee walitti galoo jedhaman barattoota. Laala. Kofti lama hin jirti. Kofa roga kofaatiire. Kofti wal maddii lama hin jirti. Kofti takkas hin jirti. Kofti takkallee ammoo bakka tana hin jirti. Kanaafuu asitti illee kofti takka hin jirti. Kofti tunis hin jirti. Kanaafuu kofti tuni asitti 50 safarte haa jennu. Tuni asitti 80 safarte haa jennu. Tuni asitti meeqa safarti? 50 safarte. Tuni asitti 80 safarti. Kanaafuu asitti kofoonni lamaan wal qixa ta'a. Kofoonni kunniin lamaan 80 qixxee ta'a 50 isin jechaa ton jiru. Kofoonni lamaan tokkoon tuni asirra jiran lamaan qixxee ta'a. Kofoota asirra jiranii tiin wal qixa. 50 qixxee ta'a 50 asiitiin wal qixa. 80 qixxee ta'a 80 asiitiin wal qixa. Ammoo rogni jidduu lamaan isaanii kanatti uumamtu maal inni? Wal qixa roga jidduu lamaan tanatti uumamtu yoo taate rog-sadeen tun maal inni? Rog-sadee walitti galoo jedhamti. Oppoziitii faallaa maaliti? Faallaa roga kofa rogaati jechuudha. Laala. Duratti maal jedhee? Roga lamaan tokko hin fudhata. Kanaafuu rogni kofti asitti uumamtu rogoonni lamaan tun hin jirti. Tantanaatis hin jirti. Maal inni? Kuniif kun yoo wal qixa ta'e akkasumas digriin asitti uumamtu wal qixa yoo taate rog-sadee sun walitti galoodha jedhee. Asitti ammoo kofa lama fudhateen rogni jidduu lamaan isaanii sunis yoo wal qixa taate akkasumas ammoo wal qixa rogni tun wal qixa tanaa akkasumas kofti tun wal qixa tanaa fi tun wal qixa tanaa yoo taate rog-sadee sun rog-sadee walitti galoodha jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf kana yoo fudhattani fakkeenya kana yoo fudhanne yoo caan tuqaa walakkeessaa irra jiraatte tuqaa walakkeessaa irra jirti. Kanaafuu laala asitti aadaa fi laala aadaan hin jira. Aadaan hin jira fi kofti A qixxee ta'a kofa daatiin. Kofti aan tun qixxee ta'a kofa daati wal qixa ta'a. Baacaan dheerinni asii hangasii jiru wal qixa ta'a. Maalidha? Caadha. Kanaafuu rog-sadeen tuni jechuun rog-sadeen tuni
rog-sadee walitti galoo ta'uu ishii mirkaneessi yookaan ammoo itu dheerinni baadhaa hanga caa fi dheerinni dheedhaa hanga caa walqixa ta'uu isaanii mirkaneessi jira. Kanaafuu caan tuni tokkoffaa walakkeessa irra jirti. Walakkeessa irra jirti. Kanaafuu rog-sadeen kun salphaadhumatti rog-sadee walitti galoodha. Seera maaliitiin? Seera kofa roga kofaatiin. Sababni isaatillee ilaalaayi. Asitti kofti tuniif tuni walqixaa. Kanaafuu ammoo maalinni kofti tuniif tuni walqixaa. Kan itti aanullee ammallee kofti asirratti uumamu maalinni tunii fi tuni walqixas ta'uu hin dandeessi. Akkasumas baacaan qixxee ta'a eecaadha. Kanaafuu rog-sadeen kunillee rog-sadee walqixaati. Sababni isaan caan tuqaa walakkeessa aadaa fi kofa aa fi daa irratti kan kennamedha. Itti aansuudhaan ammoo aacaa walqixa ta'a daacaadha. Hiikoo tuqaa walakkaa irratti. Jechuun tuni walakkaa keessa jirti. Tun walakkaa keessa jirti. Si hangasii walqixa ta'a si hangasiiti. Itti aansuudhaan ammoo ammallee kofoonni waliin duubaa maalinni? Kofoonni waliin duubaa kofoota walqixaati. Itti aansuudhaan aacaabaa walqixa ta'a daacaa'eedha. Laalaa kaasitti. Aacaabaan walqixa ta'a daacaa'eedha. Kanaafuu maalinni? Caabaan walqixa ta'a caa'ee nuuf ta'e moontaan hin ta'a jechuun tartiiba kana yoo fooloo gootaniyyuu kofa waliin duubatiin. Kanaafuu rog-sadittiin tunillee rog-sadee walitti galoo akka taate asiin hin mirkaneeffanna. Gilgaala ja'a qabxii lamaan paartii arfaffaadhaan kanan dhufu ta'a. Kun paartii sadaffaadha. Tarii koomentii jalatti naaf barreessaa wanti isin hin galle ammoo diifiniishinii isaa qolli godhee seeran kanan isiniif ergu ta'a. Diskiriipshinii jala galaa ta'u ilaalaayi. Itti aansuudhaan ammoo teelegiraam guruuppii banee teelegiraam guruuppii sanirratti sirriitti kan dudubbannu ta'a. Kanaafuu teelegiraam guruuppii diskiriipshinii jalan isiniif teechisa. Haarawaa achirratti dudubbannaa isinillee waan barbaaddan waan isiniif hojjetamuu qabu saabjektii biraatillee achirratti na beeksisuu ni dandeessu. Kanaafuu teelegiraam guruuppii san piliis jooyinii akka gootanis hin jedha. Har'aaf nu ga'a jabaadha.